Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtu fayyaa keessani guyyaa har'aan tana akkuma beekamu abbaan tiktookii kana abbaa Abdiin Gurraachi Cileen kuni yeroo baay'ee waan faayidaa hin qabnedha kan inni dabarsu. Garuu guyyaa har'aan tanaa kana ani waan tokko tokko waan anas ta'e isinillee fayyadu kan isinii qabadhee dhufeeru. Wanni kun maali jechuun keessan oolu, wanni kun zikrii ajaa'ibaati. Zikrii hanga 2 3 tokko isiniif himee akka gaafa ani addunyaa kanarrallee hin jirre waan na fayyadu anas fayyadu isinillee fayyadu jechuudha. Kanaaf zikriin kun maali yoo jettan, zikrii yoo ati isa jettee sa'aatii san keessatti duute, daqiiqaa tokko yoo jettee duute, yookaan fakkeenyaaf sa'a kana jettee guyyaa kana keessa yoo duute jannata seenuu dandeettu jechuun. Nu hundi kennaayyuu duuti yoom akka ta'e, yoom akka nurra geettu fi yoom akka duunuu fi eessa akka duunu hin beeknu waan ta'eef waan gaggaarii dabarfachuu qabna. Zikriin kun maali yoo jettani, اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. ذكري كان جتني هل كي رفتني أكست أكربتن سني يو أجمان اتدابتن جتشورا wanni jannata seenuu isin dhoogu tokkos hin jiru. Akkasuma guyyaa keessatti yoo jettanii achumaan darbitan jannata seenuun keessan lafa gahaadha. Kanaaf hundi kennaayyuu zikrii kana sammutti haffamnee haa itti fayyadamnu isiniin jedha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hunda keessanuu yaada muraada keessan rabbiin isiniif haa guutu. Salawaata nabii rabbii alayhi salaatu wassalaam irratti buusullee heddummeessaa akkasuma aadaa godhadhaa isiniin jechuu barbaada. Kanaaf nasiyaa warroonni tiktookii hojjettan waan gaggaarii akkuma waan badaa hojjettan waan gaggaarii illee hojjedhaatii waan badaa hojjettan san akka isinirraa haqxuuf jechuudha. Kanaaf jabaadhaa, wal haa jabeessinu, uf hin dagatinaa. Duniyaan tun yeroon isii baay'ee diqqoodha waan ta'eef uf jajjabeessaa, uf hin dagatinaa, waan gaggaariis hojjedha, toltuu rabbiin isinirraa jaalatu dalagaa isiniin jedha. Hunda kennaayyuu rabbiin haraam irraa nu fageessee toltuu hojjedha.